Neettii bitteetiin Feesbuuka kanarra baatee bargaanfattee akka dhiiraatti, keessattuu ijoolleen shamarran bargaanfattee akka dhiiraatti asii namaa arrabsaa oolte jechaadha. Yeroo kee qisaasa goote, baatii kabajamaa kanaaf kabaja dhabdee, yeroo silaa namni rahmata walii goonaa Rabbiin rahmata nurraa nuuf godhee, dhibdee kana nurraa kaasee, keessaaf duuba keenya nu yaalee, rakkina kanallee biyya keenyarraa kaasee nurraallee fuudhu. Eessa jirta? Ati har'a kan Feesbuukarra yaatee nama arrabsitu yookiin wal xiqqeessitan kun eessaa dhuftan? Jalqabuma eessaa dhuftan? Bakka dhuftanii beektanii? Yaadattanii? Biyya keetirraa dhuftee bar. Biyyi kee eessa? Itoophiyaadha. Biyya ati dhufte Itoophiyaadha. Maaliif akka dhufte beektaa? Dalagadheen aalii koo rakkataa kana rakkina keessaa baasaa, rakkina irraa jijjiiraaf dhufte. Ofin jijjiiraaf dhufte. Eega dhufte hoo rakkinni ati gaafa keessaa dhuftu sun as geenyaan sirraa bade? Ni dagatte? Sirraa wallaalame? Rabbiin aqlii ka gaafa biyyaa kaatuu san as geenyaan sirraa fuudhe? Wallaahi, Rabbiin guyyaa tokko keessatti qabeenyaa haga barbaannu nutti gadi dhiisuu danda'a. Laakinoo gaafa qabeenyaa san nutti nurratti dhangalaase, akka nuti karaa khayrii dalagan of dagannu, akka nuti of dagannu beekaaf qabeenyaa kana nutti hin kennine. Akka nuti karaa khayrii irratti hin dalaganneef nu beekaafuu nutti gadi dhiisuu dide. Kanaaf faqiirummaa nurra kaahe. Faqiirummattiidhuma kanaa yeroo tokko tokko naa yaadatu jechuun faqiirummaan nurra kaahe. Laakiin qalbii aqlii qabu malee namni kana hin yaadatu. Qalbii Rabbiin beektu malee kana yaadachuu hin dandeessu. Yoomillee ta'u, abadan. Abadan, wallahi alazim. Qalbii Rabbiin keessatti qaawwisiise malee isa alatti qaawwisiise nan fuuchuu hin danda'u. Kanaaf yaa obboleessa koo, kanaaf yaa obboleettii koo, dhaamsa koo akhiira irratti wannan sitti dhaammadhu, dhaamsa koo dhumaa irratti wannan sitti dhaammadhu, dhaamsi an sitti dhaammadhu kun hadha yoo fudhachuu diddelleen boruu ragaa sirratti taati. Hadhallee ragaa sirratti taati. Miskiina namni gargaaru tokko hin jirre yeroo kee Facebook dura jedhee asaba namni qalbii isaa keessatti jechaadha. Lakkisaa yaa shamarran. Lakki, kabaja Rabbiin sii kenne kana of hin xiqqeessini. Lakki, Rabbii ulfina sitti kennee kabaja kee ol fuudhe kana of gad hin deebisini. Bakka hin taane of hin kaa'ini. Magaalaa fokkinaa hin dalagatin, yaa akhi. Zubaalaa keessa of hin dhaabin osoo Rabbiin qulqullii keessa si dhaabu, osoo Rabbiin bakka qulqullii naziifa, bakka kabajamtuu osoo Rabbiin si kaahu, zubaalaa keessa of hin kaahin. Bootaa xinneenyaa of hin dhaabin. Akkuma Rabbiin si kabaje sanitti, akkuma Rabbiin ihtiraama sitti, wallaahi, ijoollee hijaaba guutuu akkas gad offatte yoo argan, wallaahi, qalbii namaatu irtaha godha. Gammachuu nama argata qalbiin namaa jechaadha. Ijoollee ihtiraama ofirraa fuutee akkasuma Feesbuukuma kanarraa maraataa ooltu yoo ilaalte immoo, ilmoo ofii, "Yaa Rabbi, ilmoon kiyya kun akkuma ijoollee kanaa naaf ta'uu deemti moo? Yaa Rabbi, naaf qajeelti moo? Qajeelumaan naa guddatti moo? Karaa khayrii irratti moo akkuma ijoollee Feesbuuka irraa afaan bantu kanaa taati laata?" jedhee qalbiin namaa sodaata jechaadha. Mee nama hagamtu halkan baluma nurra dhufe kan ati waan akkuma namni balaa wayii sirra hin dhufnee sitti fakkaataa jira. Namni eessa jira yeroo ammaa kanatti ati Feesbuuka irra ol baatee iyyaa ooltee iyyaa bultu? Yeroo ammaa kana namni duraan kabaja qabu eessa jira? Mashaayikni, daa'iin keenya, ulamaa'iin keenya kabajamoon saatii kana eessa jiru? Mana ofii keessatti gadi ba'ee, cuucumma'ee mana ofii keessatti ibaadaa Rabbii godhaa jira. Mana ofii keessatti Rabbii isaatti boo'uutti jira. Ati hoo? Ati hoo yeroo kana eessa jirta? Magaalaan ati nagadataa jirtu eessa jira? Magaalaa maalii keessa jirta? Mee naaf himi ati. Gaheen ati Islaamummaa keessaa qabdu maali? Feesbuukumarra baatee halkaniif guyyaa iyyaa buluudha? Feesbuukumarra baatee yeroo hunda akkasuma nama arrabsuudha? Siyaasumaaf yeroo hunda maraachuudha? Siyaasumaaf jettee aqlii kee ofirraa jijjiiruudha? Siyaasumaaf jettee uffata kee gaggaarii ofirraa mulqitee ummata fuuldura taa'uudha? Kana wanni Rabbiin sirraa eeggatu. Kana wanni Rabbiin sirraa jaallatu. Yoomi waan Rabbiin siin jedhe. Waan Rabbiin siin jedhetti guyyuma tokko dalagdee nama agarsiiftu. Yaa obboleettii Islaamaa, hijaaba kee uffadhu gaafa Rabbiin siin jedhu, wedi jettee gaafa uffata kee mulqitee gadi baatu, boolli kiyya kan an boritti gadi galuu deemaa jiru sun sa'aatii kana keessa maaliin guutamtee teessee na eegaa jirtii jedhi. Wallaahi al-aziim. Ati kaayyoon ati mataan kee si qollofamee ati yaaddu, an hadha siyaasuma gaggeessaan dalagadhee biyya kootti galaadha. Takkaa hin galtu beeki. Takkaa hin galtu, asumatti wallaahi Rabbiin si galaafachuu danda'a. Utuu fira kee gaariitiin wal hin argin, utuu hayaata gaariitiin wal hin argin, utuu bultii gaariitiin wal hin argin, bakkuma jirtu sanitti Rabbiin si hambisee aalii kee gaarii, aalii kee yaaddu wal dhabuu dandeessa. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Yaa Rabbi, kaatimaa nu barachise yaa Rabbi. Yaa Imalli Rabbi. Duniyaa eenyunuu deemee galma fedhe hin geenye. Kasii oliinuu dandeettii fedhe qabu, beekumsa fedhe qabu, Yaa Rabbi, malikumma yookiin mootummaa fedhe qabu, imala itti xiyyeeffatee deemu kamiinuu takkaa galma fedhe hin Yaa geenye. Rabbi, nafsi hateen kana Siisa qaqqabu. kaleessa namni siyaasa dubbataa dhaga'ee siyaasaa fi Feesbuukatti ol yaa'e san dhiisiiti. Abbaan fedhe galma fedhe hin geenye jechaadha. Yaa Rabbi. Ka dandeettii sirra qabu, ka beekumsa sirra qabu, Yaa ka Rabbi. hayyummaa sirra qabu, ka qabeenya sirra qabu, ka bareeduma sirra qabu, Yaa Rabbi, nu eenyunuu qajeelchi. kaayyoo kaayyeffate takkaa galma gahee hin beeku. Yaa Imalli isaa ijoollee karumatti shamaraa hafe. viidiyoo kana dhageeffadhaa, Rabbi Kaayyoon nu isaa karumatti qajeelchu. kufe. Dandeettiin isaa karumatti kufe. Qabeenyi isaa karumatti kufe. Ati hoo ka hadha waan tokko of keessaa hin qabne, namumti siyaasa dubbataa Feesbuuka irra ol yaatee wama argite maxxansaa ooltu, wama argite dubbataa ooltu, mee kaayyoon ati qabrii kee keessatti godhataa jirtu maa inni? Maal kaa'atte qabrii kee keessa meeme? Naaf himi. Qabriin kee maaliin guutamtee jirti sa'aatii kana keessa? Yaa shamarran keenya, wallaahi isinitti qaanfadhe. Yaa shamarran keenya, laa shamarran jennaan immoo shamarran hunda miti. Ka garee irraa diinii Rabbii gargaaraa jiran miliyoonaan wallaahi. Kan rakkataa miskiina waa hin qabne, dubartii iyyeettii waan tokko mucaa meeqa, ilmoo meeqa qabaattee namni firri tokko isiin gargaarre cinaa dhaabbataa jirtu dhibbatu jira. Garuu qooda kana keessaa dhabuun keessan garaa nama nyaata. Garuu baatii Ramadaanaa bareedduu kana keessaa qooda dhabuun keessan garaa nama nyaata. Garuu baatii jaallatamtuu kana keessatti yeroo keessan qisaasa gochuun garaa nama nyaata. Garuu baatii rahmata qabdu kana keessa immoo lubbuu keessan israafa gochuutu garaa nama nyaata. Baatii faarfatamaa kana keessa woman taane dabarsuu keessantu garaa nama nyaata. Ilaa mata. Haga yoomiitti isin gowwoomsa duniyaan kun? Haga yoomitti? Achi deebi'itii, dudduubbee kee deebi'iti, yeroo live irra waan hin taane gadhiiftee yookiin Feesbuuka kanarra waa gadhiiftee kaatee jette, achi deebi'iti, qabrii kee kana fakkari. Qabruma kee yaadadhu, waan biraatii miti. Ammas aalii kee si biraa qabrii keessatti godaane san hunda saatii kana keessa maalitti jira laata? Maal keessa jira laata? Imalli imala irraa nafamne. Godaansi godaansa zalaalam namni tokko irraa afuu hin dandeenye. Qabriin ofii waajiba. Beekaaf wallaalaallee, isa qara'eef isa hin qaraanellee, isa sharrii dalageef isa khayrii dalagellee qabriin tokko tokkoon fuuchuuf teessi. Fuudhaa jirtis, guyyaarraa argaa jirtu.